أكم جرتن خواجم توتا دا وتوتا أرميا ميديا نتورك دران درسي بقى برهارا وبركم لما في دي دمي توكو جيسن سنين جتا أدو ديليك أبا دي دا دي تنجرا أدو والين أنيما أمري قدنا هرر جيلت آنا مي إيسو إدو هكو جامو وامم توتي هم نوني نانو سومالي رادوفن لكاسا قطي بلتوتا في هرسي سي بلتوتا نانيشا رتبانون نموتا أفر أجيسون هدو مديساني أكجران جراتون نانيشا أو أمنت هماني جرو أكجراتا نانيشا توكو هميتي هدتوني كنين دانگاج إهون جراتوتا رتي لكاسا بنانين نموني أفر بطلومتي لبون كندبران يوتو نموتا شاني أولم مومدي سانيا لرتي أرغمو جيجرا كنين الجيفامن محمد علي آدم عبدالله إبرو علي محمد آدمي في محمد أبراهيم آدم نموني جامن خان الجيفامن يوتو إسان الجيفامن خيسا نموني لما جراتو تا آنا قمبي بردو ديتو هيميجرا دبلونس جراتان خون أكا جوتي يرو الدنيا برا هاروا كوما لما في ديميتو قسيمتشا غمتشو تجرتو خانتي نتريف لميتين يالكا وچا قدان لكم فمنيجر راجا كون أمو موتو ما أبا إرخان آنغو إسامالي لمي فيادو هم بينين بلاوان جروف هال لهمان كون نمودة تيجتشون قد إسا إبسة تيجرا موتومان أبا إره آنغون إسا لمتي أمري تايتا إسا أفانك أويتين إره فجوف جتشا سباب سبلم موتا بيتي والتبوسي ليغا لميلي لنغلاس هاجرا ومن خينيا شرخانا إتي دمك إيه وليف ديرمتشوك أبا جتشونيس مد خينيا خون رامي جرا غودينا هرر جيليتا آنا مي سوارده ديما إدوهو كوجر امدوتي همني أدى هدتوني نانو سومالي ليوهيلين دانغا قطامر لفاني أمتا ناقايا لون تيفتا جرورة لقاسة بنو لبو نما بايي غلافتاني جرون نموني غويا خاليدا وريغا من خيسا قان وريغا من نموتا عفوري مقاني سانيتيس محمد علي آدم عبدالله إبرو إلي محمد آدم محمد أبراهيم آدم نموني مداوان خيسا نمشان نموني شانين محمد عبدالله ودا علي عثمان ودا جبريل عمي موسى نمني لما مقايساني يروب بيخون ديني نموني لما مو عفرين كان خيسا نمني لما قندوه نانو قمبي بردود ديت آنا قمبي بردود ديت سان خانيس نانو آنا ميسو أردا ديمات وانتي نمك ديسو قدان جولين تون رساسا قوي فتاني خان دوماني دا سنيفو من خيني لو ولي درمتي ولي درمتي وان قنا فراديب سوغفا يرو نمني بايين بر هاريا سمچا جروتي نوتي ريف كيلمان ارومورا سمچا جرا قان هند خنگودا جرو موتو ما يرو ني ساتي دبرتي دا عمري انغو يسار يرفچوف سبا سبا لموتا ولين ولتي بوسا جرا سنيفو من خيني قان رتي دمقي موتو ما غرجبينيا ايلمان اساني فيتا جرو قانتي قبسودان لفا خيت عمري توچو قفا أدو موالفاكاتون قدينو مهرر جيلت آنا دوبا أردى بالآسا خيستي وراني موتو ما بلتقنا لبونا ما توكو غلافتشون رقامي جرا أكا جراتان نانيشا أديسا نوفلاتي أو إمني تهيمتي نمني أجيفا ميك آسيم أمرينا مجامو نما جباك أبسو أرومو خيستي كودا قدى فلتشا تريدا نمني خون غافا برا وياني وقوتا إيرا لاف هدامو في دور سفامون بيار رابك أتيخان تريوتو ارغا ماتي اساتي ديبي اسس اتشاني دا سبب جون موتوما همنان بيبل تشاجرو خانان يرو اداداتي ادم فماترون جادبري بوليسي همنا دا اورمياتين دوكاسني رتبنا من قوم اسارا دهاني اسو منا يالا هنجيسين منا هيداغي سودان جياتوكو اوليف ارغا درراماتوري بودا كويا خليسا لبون اسا دبرتي جچون مدخين يكون هيميجرا غافنا ما خنا رصاصان داني قبن ماتي سا منجرينيا ارتيغبون ادان فجاسني كانتورن تو خني منمنخن لولتون نسرني تشا اجي تشا خنا ارغرا وتني بودس ريفنا ما خنا خنو ديدودان اول تشدور كني جراچو هيميجرا غوچموتوم مان بلتغنا اجي تشا دبلتي منن جراتو تاغبو مقا شني جون امتا هيداتي غورو في دبرتوني لولتوتا اساتين غوديدا ما جراچون كون امتا باي كندلن سي سي في امني شورر كا خيسا گلي جراچو ابسيجرا مدخين يخون حالي انا تولو كان اولا انا دو باتر گمتو خيسا جروس حال ما انا دو با خنان ولفكاچو خني مدخين يخون وراني موتوما بلتقنا نموتا نقا إسنشاني لجتشون هدو في قبين يسامون اتفو فيجراتشو هميجرا مدينة رجل لطاعنا دودا يروم ما دمو قالي جريجي نمسي جدا فيجرا ردا انا دودا ردا براسا ردكي
bukan marajan ni. Ega barasa gelter ni jahaf, ega rasa ni mautum mau jangan tiinerar sama anggap mazat tre, ega nallai demi, jero takkaf bijet tinggal demi, gilir bijet gilir. Karena jenjar rasa ni cerra demi, arsan elai curan ulurup bani, jero mahati sah tinggal jero ni cerra agal umah suaran coba ni dia dia. Zabarehan ujian di sini ahuri rasa san komatana zadawani umni ada TV milisari polisi bisa tak jaramani tawani anggo ujian arah itu walas takora wajir polisi kanama rasa san dami rasa netin deh amasan kaya sebe si sejra walas takora mani halai gelgela mana buka tak jadi sini acit itu biji. Isa tu sen ada jasa neti orang obdasa jadi. Sebukan aku sendiri saya orang nak bawa bubble jadi jadi jauh. Ia bubble ni dah mati sah, tisu, abenya sah sama ni mana sah bubble ni. Umur mati sah dua hari terus saja sumber kami. Ini orang Allah. Sebab itu bazi tak kawan tu. Kita je acuma tu Allah terus. Kami mana khawat kita ni. Ini direct arah Allah segera. Walca rokani tu muka sangat jiran terus rokat jiran jelas ni. Oromia magalo taafi aanale garagara khaysati gochi walfakkaataan humno tasir nitchaatin. Hawaasa nagaarwa tira watama aakajru ode salin maddien kenyarraan ulak abajran kan ifoom suda. Karol abesi Abraham Duresa jaamu ibiddaan of gube of adjesun walkabate federationin kaama miidam tota Ethiopia motumman ittigaafatamu maafurachu kabajachun ibsa guya khalesa baasi khaysati himejra. Dargaggo Abraham Duresa baratota de garsa adda barbaadan tawufi wagga shanif mora university dilla khaysati barachudan dande tigudda argamsi sun kabdi gari dan university chara ebifame. Faiza Elias dabalata kabdi. Federation in kama midam tota Ethiopia motumman limma barataan karo dabesi Abraham Duresa jamu ibiddan of gube of jesu sa ilalchisun ittiga patamumma furachu kabajachun ipsa guya khalesa basa khesati himejram. Aka federation ichi ipsa ti guyo tamurasa dura Dargaggo Abraham Duresa baratoota deeggarsa adda barbaadan yookaan Special Needs University dilla irra barnoota seeraatiin digrii jalqabaatiin bara kana eebbifaman keessaa tokko yoo ta'u waggaa shaniif mooraa University dilla keessatti barachuudhaan dandeettii guddaa agarsiisuun qabxii gaariidhaan yuunivarsiticharraa eebbifame. Akuma barnoota isaa goolabeenis barattoota muummee barnoota seeraatiif addatti kan kennamu madaalli dabrinsa ogummaa yookaan exam exit university finfinneetti fudhachuudhaan yuunivarsitichatti argame galmaa'uun qormaataaf of qopheessaa ture. Yuunivarsitiin finfinnee madaalli dabrinsa kana guyyaa sadiif kan qoru yoo ta'u Abraham guyyoota lamaaf qormaaticha qorame gaafa guyyaa sadaffaa waraqaa koodii seensaa manatti irraanfachuun bakkichatti argame. Ulaa yuunivarsitichaa dabruun bakka qormaataa yeroo dhaqqabutti garuu itti gaafatamummaadhaan namni qormaata san kennaa jiru lakkoofsa koodii malee qormaatarra akka hin teenye isa dhorke. Yeroo sanitti qormaanni eegaluuf daqiiqaa muraasni waan afuuf Abrahamis ariitiidhaan taaksii kontiraata qabachuun gara mana isaatti deemuudhaan lakkoofsa koodii kana fudhatee gara qormaataatti deebi'e. Yeroo Abraham gara san ga'utti garuu daqiiqaan kudhan yeroo beellamarra dabarteeti turte. Namni jalqaba Abraham Duresa akka qormaatarra hin teenye dhorke kun yeroo lammataatis ammas daqiiqaan kudhan waan dabreef akka inni qormaatarra taa'uu hin dandeenye itti hime. Abraham qaroo dhabeessa ta'uusaa sababeeffachuun nama kana irra deddeebiin kadhatus namni kun garaa laafuu fi diduudhaan Abraham qormaatarra ittise. Daqiiqoota hedduudhaaf namoonni kanneen biroos Abraham qaroo dhabeessa waan ta'eef ilaalchi godhamuu fi qabaa jechuun kadhatanis namni itti gaafatamummaan qormaaticha kennisiisu cichee diduusa ragaa argadheen mirkaneeffadheetiin jira jechuun federeeshiniin qaama miidhamtoota Itoophiyaa ibseetii jira.
qormaanni kennamu ganama keessa sa'aatii 3 walakkaatti yoo ta'u Abraham garuu sa'aatii 3:40 bakka sanitti deebi'uu kan himu ibsi federeeshinicha yeroo barataa Abraham dureessaa irra deddeebiidhaan qaama miidhamaa ta'uusaa ibsee fi kadhatutti deebiin isaaf kenname gaarii waan hin turreef deebichatti kan mufate Abraham dureessaa guyyaa san mooraa yuunivarsiitichaa keessa deemuudhaan qaamota adda addaatti rakkoosaa akka ilaalaniif himachuuf barbaadus nama isa keessummeessu argachuu hin dandeenye. Sababaa kanaafis Abraham dureessaa boba'aa yookaan gaazii bitachuudhaan gara mana naannoo hireeffatee jiraatu muujjaa yookaan shiroo meedaatti deebi'uudhaan balbala mana isaa cufate boba'aa ofitti firfirsuun achumatti ofitti qabsiise ibiddaan of gubee of ajjeesuunsaa ragaa mana yaalarraa argameen mirkaneeffachuu ibsichi ni heeramu. Haala suukanneessaatiin of ajjeesuu nama kanaatiin sababni ilaalcha namummaa dhabuu hoggantoota itti gaafatamummaa fudhachuun yuunivarsiitii Finfinnee keessa jiran waan ta'eef mootummaan itti gaafatamummaa fudhachuudhaan haqa nama kana agarsiisuu qabaa jechuun federeeshinichi ibsetti jira. Dargaggoo Abraham dureessaa barataa qaxalee fi sabboonaa ta'uurra dabre barataa qaama miidhamaa ta'uun sammuu miidhamu jechuu akka hin taane agarsiisuu danda'ee ture jechuun hiriyoonni isaa yuunivarsiitii Dillatti wajjin barachaa turan ni dubbatu. Hiriyaa Abraham dureessaa kan akkuma isaa qaroo dhabeessa ta'e tokko OMN dhimma kana irratti bilbilaan dubbiseeti jira. Hiriyaan isaa kun akka jedhutti of ajjeesuu Abraham dureessaaf sababni qormaatarraa itti fufuu isaa akkuma ta'e qaama miidhamaa ta'uu isaatii fi itti barfachuu isaatiif ilaalchi taasifamuu dhabuu isaatiif ammoo sababni maqaan abbaa isaa afaan Oromoo ta'uu fi afaan Oromoo dubbachuu isaati jennee shakkinaa jechuun haala yeroo saniif waan shakku dubbatama. Dhimma kana hordofuu fi qaamolee dhimmi ilaallatu waliin dubbachaa jiraachuu kan himu hiriyaan isaa kun ilaalchi uummatni biyya kanaa qaama miidhamtootaaf qabu ammallee hedduu duubatti hafaadha. Keessattuu ammoo waajjiraalee mootummaa federaalaa fi magaalaa Finfinnee keessatti tajaajilamuuf qaama miidhamaa taatee ilma Oromoo ta'uun hedduu rakkoof saaxilamuudha jechuun dubbata. Dhiibbaan sababii qaama miidhamaa ta'aniif isaanirra ga'uu dabalate sababa oromummaa isaaniitiifis akkuma ilma Oromoo kanatti miidhaa gurguddaadhaaf saaxilamaa jiraachuudha hima. Kabajamtoota daawwattoota OMN dhimma of ajjeesuu Abraham dureessaa ilaalchise maatii fi federeeshinicha dubbisuun waan jiru hordofne isin dhaqqabsiisuuf kan yaallu ta'u. Namni qabsoo Oromoo keessatti shoora isaa bahachaa ture obbo Abdusalaam Sheekh Usmaan Du'aan addunyaa tanarraa boqatanii jiru. Obbo Abdusalaam Sheekh Usmaan Qawwee nama hojii daldalaatiin beekaman ta'uu kan ibsu seenaan isaanii bara dargaggummaa isaanii irraa kaasee waan danda'an cufaan nama qabsoo sabaa deeggaraa turanidha. Sababa sabboonummaa isaaniitiin bara dargiis ta'ee bara mootummaa wayyaaneetti abaawu deeggartan jechuun yeroo hedduuf hidhamanii dararamaa turanii jiru. Obbo Abdusalaam dhukkuba goflaa dhiigaatiin qabamuun wal'aansaaf hanga biyya Taayilaanditti deemanii yaalamaa turanis dhibeen itti hammaachaa dhufteen muddee 29,2020 du'aan addunyaa tanarraa boqatanii jiru. Obbo Abdusalaam Sheekh Usmaan Qawwee abbaa ilmaan dhiiraa 3 fi dubra 5 walumaa galatti abbaa ijoollee 8 turani. Obbo Abdusalaam Sheekh Usmaan umriin isaanii nama ganna 72 akka ta'e seenaa isaaniirraa hubachuun danda'amee jira. Sirni awwaalcha isaanii magaalaa Adaamaatti muddee 30,2020 hawaasa magaalattiitiin gaggeeffamee jira. Godina Wallagga Bahaa magaalaa Naqamtee fi kanneen biroo keessatti hidhaan humnoota mootummaa abbaa irreetiin uummatarratti raawwatamaa jiru hammaatee jiraachuun dhaga'ame. Wallagga lixaa magaalaa Gullisoottis namoonni 150 ol ta'an ji'a 8 oliif murtii tokkoon malitti hidhamanii dararamaa jiraachuu maddeen gabaasani.
Muhammad Murkamagar Stibil Bilun Huang and Tefatekaba. Gudina Walaga Baha Analevi Magalota Duke Sati, Hidan Umnota Motuma Abaritin Umatarati Rawatamajru, Darano Kan Hamate Taujratunin and Chadu Button. Magala nakamte kesati abba kabenya kante nama makanisa take jaramu dabalate namota ba e makashane kallab danjerunu guya rengada butamani kanit amanta u jirata magala nakamte irradu bifne bilbilane o miniti mejram. Abuti kabenya kanin antuma saba isani kabane badito ko maliti magalati kesa adamsani hidu fi dorsisun irrakan ka e namoni ba e magalati gadi sani baha akajiranisi namni kunidubata. Oduma walqabateeni walagga lita ana sayyono leti namoni dibatako shantama oltan warana motuma abba irreti kan hidaman yotahu murti tokko maleti kutari po kesatti hidamani darar fama jirachu maddikun dabalenu fimejiram namoni hidaman kunnin badi qabatani yosontani oromumma isanitif kan jedo jiratan gamasi odefane kun mati warren hidamani kunnin si kadre biltignatin dorsivni haman irratti gegge fama jirachu smaddi kenya kun nu fimejiram eyen jiratan magalane kamte namoti mani jirmana ne kan isani qabamani daman jirani takenya yosi kasu barbade obbo takke kan jedamu abba kabenya da nama mana ba sa sa shayni bukke da manni sani mun yalle bota kikana ago kamani ke gani sani ke gani ke gani abawo shani da kan jiramu shakki gana na mani wanda ayye kandra no akasma dergo taklo salamun kan jiramu nama adisa oji hunna din bundu da sun manne mana ke yono le ke tiyo kana ke namoni ba shande ma ka wal kan wal ka babani idara ko ti poli wajira poli ti kan santo da mani mani ti girani ga fi ko kumale wata nya ti ya sadde ti wal kan mani girani namo ta he duda barata fi on ambulasi da ta motum ma kan kan ne dul ma ga ne ga ko ti kan sani da mani godinale oromia he du he setti maka corona ittifna je on min dan hojjatto ta motum marra fedi isani tin alatti murama jrachun gaba fame hojjattoni motum ma sektaro ta garagara irra hojjatan heddun motum man hayyama kenyan alatti mallaka kenya muracha jrajachun miqaban dhe fataajiru virusi corona herresuf kan cimse irratti hojjechu qabu motummaada baajata hojjettoota isaatiin oso hintaane kopatti ramaddi gaari taasisu qaba kan jaan hojjettoonni motumma OMN bilbilaan dubbise kunneen nageenya biyyattiin yeroo amma khaysa jirun wal qabate haalli motummaan kun itti deemaa jiru kun gonkuma amansiisaa miti jaan sababin isaas wayti addunyaan virusi corona herresuf kanneen hidamani turan gadilakkisaa jirtu kanatti murni abiyyi ahmadiin durfamu hayyootaa fi qabsaa'ota hidhuun akkasuma qeerroowwan sabboonummaa qaban hidhuun iddoo tokko tokkotti walitti qabee dhukkuba koronaatiif saaxilaa jira jechuun yaadachiisan gabaasni kan faayizaa iliyaas ture godina wallootti barnoonni sirna gadaa akka barattoota godinichaatiif hin kennamne bulchiinsi naannoo amaaraa dhiibbaa godhaa akka jiru saaxilame finfinnee intersepti maddi jaamuu odeessa iccitaawaa dhimma kanaan walqabatee fi xalayaa bulchiinsi godina walloo bulchiinsa naannoo amaaraatiif katabe wajjiin fuula feesbuukii isaa irratti akka maxxansetti ijoolleen oromoo walloo waa'ee sirna gadaa akka hin barannee dhiibbaan irra gahaa jira bulchiinsi godina walloo barnoonni sirna gadaa kan oromiyaa keessatti kennamaa jiru godina wallootis akka kennamu xalayaadhaan bulchiinsa naannoo amaaraa erga hayyama gaafatee bubbulullee hanga ammaatti hayyamni dhorgamu isaati kan gabaafame akka odeessi miliqee beekuun ibsutti qondaalota bilchiginnaa olaanoo kan tahan aganyaaw tashaagarii fi abrahaam allaany barumsa sirna gadaa akkamitti naannoo keenya keessatti kennamaa jechuun lolanii dhorkuun isaanii beekamee jira Oduu teenya xumuraatiin dargaggoonni Oromoo magaalaa Finfinneetti waaldaa haaromsaa Finfinnee kan dhalattoota Oromoo qofa giddugala godhate keessa waliin hojjechaa jiran dhiibbaan nurra gahaa jiraa jaani. Kaayyoo fi akeekni waaldichaa aadaa seenaa duudhaa fi eenyummaa uummata Oromoo calaqqisiisuudhaa jaan dargaggoota keessaa kanneen OMN bilbilaan dubbise faayizaa iliyaas dabalata qabdi. Eron magala finfinne walintani gurma udan walda haromsa finfinne jamu gadet abane irratti hojjecha turan yero amma dorsifni fi dibba nurraga hajra jechun dubbatane waldichi dargaggoota finfinnetti dalatan qofa jiddu galakan godate yotaw kayyo fi akeknisa aada sena fi duda akkasuma enyumma ummata oromo kan calaqqisu dajane dargaggoota jittu kanneen yaade isaanii OMN kennane waldaan kun
hundau dafkan karor fame yero era duratos ifa jefi tatta fi yero era tin boda hayyama argate yero iwatti khan gara hojitti senetahu erun taus garu hala qabatama amma biyetti qesajron dibanuratti tasifama jira jechun komi qaban dheifatane waldichi amanta fi siyasa hindange sohan jow qerowan gurman kanen jiddu inni oromia media network fiade sa late sababin dibanuratti rawatama jiruf amma oromumma khenya qofa fi jane kanafu amari fatan sirto do sa re wontaw ndandam sinte kwai ai echun dembr mabrarat inselam chegreyo ya funda sinte endach እሺ አሁን ካንሲሌ ተመረጠው ማልቱ ሲሌ ተወላጅ ሆኖ የኦሮሞ ማህበረሰብ አንድነት ማለት ባለይ ቋንቋ እና ኢኮኖሚክ አድቨርታይዝመንት ላይ መሰረት አድርጎ የሚሰራ ሲቪል ሶሳይቲ ነው። ሲቪል ሶሳይቲ ነው ተቋቋመ የእምነት ገደብ የለው የፖለቲካ አመለካከት ማንኛውም የፖለቲካ አመለካከት ያቀፈና ያዘ ነው። ቆይቷል ለረጅም ጊዜ ስለበት አዳጊቱ ቢሮ ለመክፈት አሁን ተቃዳጊን ቢሮአችን ዳለት 4 ኪሎ አካባቢ ይገኛል። ማንኛውም የከተማው ተወላጅ ሲል አላማውን ይደግፍ እንግዲህ እንደሚታወቀው አሁን በብዛት ከተማው እቲ ማንነታቸውን የማያውቁ የኦሮሞ ልጆች አሉ። ባህሉን የማያውቁ ቋንቋውን የማያውቁ እና ዋናው መሰረት ቋንቋ ላይ ባህል ላይ ነው መሰረት የሚያደርገው። እንደዚህ ሙዚቃ ላይ አርት ላይ በጥበባት ተደጉሽ ላይ እንደዚህ አይነት ነገሮች ላይ ነው የሚሰራው። በተጨማሪ ደግሞ ኢኮኖሚካሊ ያው ዝቅተኛ ነው ተጠቃሚና ኢኮኖሚካሊ ፋይናንሻል ሊሆን ነው የምናደርገው ማለት ማህበረሰቡ እና ግንዛቤ መስጠት ማሳወቅ የባህል ልውውጥ ማድረግ እችል ከሌሎችም ማለት ነው። እንግዲህ ኔትወርክ ብቻ ሳይሆን አዎ እንግዲህ አሁን ምንድነው ታይዘን በጋራ እንደግል ቋንቋችን እናልማ ባላችን እናፈድግ ኢኮኖሚካሊም ተጠቃሚነታችን እናረጋግጥ ይሄ ደግሞ አብረህ ተሰባስበህ አንድ ስትመጣ ልታስጠብቅ የምትችለው ማለት ነው። ለህብረተሰቡ ማስተላልፈው ማለት ተወላጅም ጭምር በጋራ እንድንሆን እንድደረግ ተራራችን እንደሚፈልገው ነገር ማሟላት እንችላለን። ብቻ እንሮጣ ምንም ብታመጣው ነገር የለም። ትንፍኔ ኸሰቲ አካ አዳፊ ሴናን ኦሮሞ ሂንደጋግነ ኸነን በርባደኒን ሰቦንቶ ታፊ ቀብሳው ተከስማ ቀረወን ገመዬ ንዶርሲፋሙ ኸንጆው ነምኒ ድመኸነራቲ ያደኖ ፍላቴ ብሮ ቃሞኒ ኸነታሲሰን enumma ummat oromo ballesuf kayefatani irratti tiyefacha jirachu yadachisani ummanni oromo dimakana jalabu e hordafun shirafi sharri dinan tatama jiro khana harkatti fashalesu akka qaman damane qeron magala finfinne tole khabajamto tadawattota oromia media network odun idile khenya khana raf qabanne diyanne khanan gamati isniti ma turre khana fakkata isniti mun isni walintan turte anna ima umar gama ogumma kamera fi gulalli sur sagatin khan wajin turre abdi jamali qopilen omn tanne nafan ittifufu turti gari